Abrahaam dhugaa jirtu dubbatee roottaa na jalaa ittiin iyyiinaa haadha mucaa kootiiti haadha manaa kootii coggaarra na jalaa dhukkubsatti yoo jedhu dhuma gubbaarratti Ermeellaan haala kanaan osoo balbala hin rukutiin ol bantee ol seentee gittir jettee dhaabbattee egaayii mataa qaqqabatanii Abrahaam laphee qabatee ishiinis afaan qabattee siniin jechuu barbaada akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha guyyaan kaleessaa egaa guyyaa kolfaa ture jechuudha ani immoo bulfadhee dhufe kaa bulfatan malee bultee nyaatan akkuma jedhanii siniin jechuu barbaada egaa deefii fi buziyyeen jechuudha gara mana ruuttaa fa'ii dhaqanii balbala gaafa rukutan jalaa gaafa ifaan banu maali ganamaan jennaan maali ganamaan nuun jettaayii mucaa dhuftee halkan fudhattee deemtee egaa jedhaniini isa barbaaddu miti maal rakkoo qabaree kinooti hinni jennaan akkamittiin dhufteennaan Abrahaam gaafa gaafatanii irribni na didee na fudhachuu didee achumaanini saaqadhee bahee kan inni jechaatoo jiru jechuudha egaayii kun hundumti isaayyuu jechuudha Ermeellaadhaaf jechuudha kan hojjetamaa jiru ishiin garuu of hin bartu jechuudha ani dubartuma of hin barre dubartuma ofirratti hin dammanne na jibbisiisti jechuudha jalqabaa waanuma ishiin abbaa manaa nama yookiin immoo abbaa mucaa dubartii ulfa turtee irraa hanga kanaatti jaalalli qabee hanga kanatti akka ishiin deemtu ishii taasise hin beeku jechuudha inni biraas immoo dubartii dhaabbata qabdu dubartii bareedina qabdu waan hundumaaniyyuu waaqayyoo ishii boonsee ishii jiraachisu haala kanadhaan jechuudha as keessa galtee ganaa jechuudha mana namaa saatte ola seenti jechuudha mirgan qabdu baasawwee jechuudha Ermeellaan saaqatte iddoo kana seenuudhaaf jechuudha wanta fixachuu qabdu alatti malee maal fuudha mana koo keessa dhufte tosiin jettee rakkoodha jechuudha isa dhugaa alatti fixachuu dandeessa kun mana ishiiti siin jedha seerree jechuudha argitanitti immoo yoo ta'e ruuttaanii jechuudha jalqabumaa kaasee jechuudha waan hundumayyuu obsaan eegaadha kan isheen turte akkamitti immoo yoo jettaniittu ta'e elaa suurri kushiinaa keessayyuu jira unkaan saaloonii dhiisaatii manyitaa beetii dhiisaatii jechuudha in argitu miti isinitti mul'ata mitiiree anatti natti mul'achaa jira suurri isaanii yeroo jalqabaa ka'anii jechuudha kanaaf iyyuuti Ermeellaa akkasumaaf dadhabdaa akkasumaaf keessa dhamaataa buziyyeenis deefis jechuudha baa jireenya roottaa fi Abrahaam keessaa ifaan immoo jechuudha maal fuuta mana roottaa keessaa isa dhugaan siin jedhe akkamittiin achi buluu dandeessa siiras namoonni tokko maal akka haasawaa ta'u jiran beektu ifaan kana dura Ermeellaadhaanii sifaanan ciisaa jechaa nama turedha na saatii yeroo waliin dabarsina jechaadha ruuttaan immoo osomayyuu Abrahaam iyyuu mana keessa iyyuu hin jiraatiin gara torbaan sadii haala kanaa maannoo ifaanii achi jiraachaa jira isa Ermeellaa irratti yaalii godhe sana ruuttaa irratti akkamitti yaalii gochuu isa jettanii too yaaddu kan jedhanii dubbachaa jiran jiru ani dhugaa isaaniiti jedheen itti naman bakka inte amani inna dammoo jechuudha elaa immaraatu ruuttaanis immaraachiti ruuttaa hin dandeessan Abrahaam immoo jechuudha tooftaa uummatee jira viidiyoo kana keessatti Abrahaam nagaa fayyaa qaba nagaa fayyaa qaxqaxxi godhee jechuudha kan inni haasawaa ture yeroo darbe jechuudha gaafuma sana achitti gatanii galanii egaa viidiyoo guyyaa jahaatti kan nu gallakkifamaa jiru kan kaleessaa miti ergasii viidiyoo waraabameen taa suuta keessa immoo nu'iif hin gallakkifamaa jechuudha isa dhugaan siniin jedhe fataarraa jedha zana qimbirri jedhaatu hojjedha warra hojjettaa jechuudha anamma akkas isa dhugaan siniin jedhe jechuudha inna deefii abaaramee deemaa dhumarratti otoo diraamaa kana keessa bahee jedhee ani yeroo meeqan dubbadhe jechuudha dhumni isaa kinu abaarumsa ta'ee jechuudha inna afaan keessa fa'ii Ermeellaatuun hin dhungatu namoonni viidiyoo waraabaa jiru jechuudha maaltu salphina kanaaf yelloo kana si geessa isa biraanis immoo jechuudha jalqabayyuu jechuudha waccoota warra gatii hin qabne jechuudha sin jaalattanii hin beektu jechuudha inda'umiyyuu buziyyee fideef jechuudha kana keessa harka qabdu jechuudha malee kaameraadhaan alatti iddoo tokkotti waamtanii eefaas haa ta'u ruuttaas haa ta'u teessistanii maal hojjechaa jirtu maa'inni maan jedhinaani maaliif waliif hin galina ruuttaan maaliif akkashiin hanga kanaatti deemuu dandeesse gaafattaniittu hin gaafan kaameraa keessan danqattanii jechuudha daqiiqa obboleessi keessan bade ol baane gadi baane jettan viidiyoo irratti jechuudha ganaa calqiiqa jarachuu deemtu ganaa teessanii viidiyoo daqiiqa 20-23 waraabdu arabannaataa jechuudha dhugaa jettanii kanaafiyyuu jechuudha kinoo Abrahaam obbeekee jira saatis baasee jira waan hundumayyuu hoo jedhanii hojjechaa turan
beekuma masqaleen sitti kaame namni takkaayyuu jedhanii saadis beekuma irraa baasan namni takkaa wacu jedhanii isa kan saatiyyuu irraa baasan amma masqalichi sirra hin jiru. Kanaaf iyyuu jechuudha kun hundumti isaaniiyyuu aadiyaa mataa isaanii fidatanii hojjetanii waa qabanii jechuudha. Abiraamidhaan harka Hermeellaa keessaa baasanidha jechuudha. Kanaaf garuu hin galle siifis hin galus hin galles isa dhugaan siin jedhe dubartiin amma tanaa geessu xooloddee finoo amma na geesse jechuudha. Inti akkuma kootti baate waan iyyuu furdachuuf kan xiratii gochaa jira. Wani yaa carraaqee maraattee qabu ziyyee mataa qabattee roottaan hanga kana keessatti waan tokko hin dubbanne callettee teessee jiru. Cal jettee teesseetu fataa jettee teessee kinoo haala kanadhaan abbaa manaa bukkee jechuudha. Dhaggeeffatti ka Abiraam immoo jechuudha maalidha jedhaanii deef kuni naasawaa akkamitti nutoo siif yaanna atoo fayyaa miti atoo nagaa miti fayyaadha jedhe. Fayyaadha nagaadha farfata tokko yaadadhe danda'u manni koo nagaadha keessi koo nagaadha kan jedhanna san akkasittidhaani walitti wacanii jechuudha. Amma gaa'ii fayyummaa mucaan nagaadha jennaan maal fuudhatas jennaan asaan bulee kana duras asuma jirta turteeyyuu jedhaniin jechuudha. Egaa ifaadhaan inni kun anaaniyyuu na shakkisiisee jira dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Inde ani mana abbaa manaan kun jirratti obboleessa isaa ga'eessa ta'e osoo waan barbaade ta'e anis afaana otoo du'a ta'e lubbuu koo ta'e mana kiyya hin bulchu siin jechuu jaaladha. Nama wayii yoo jiraachuu baate jechuudha. Inde si jammar otoo inni mana hin jiraatiin maal fuudha dhufan jedhe inde yeroo kaffa'aati isa dhugaan sin hin jedhanna. Isa kana egaa waliin amaananii waliin akka hojii hojjechaa jiru mana ifaa keessa immoo nama biraatu bulaatu jira namni biraa jira. Beekamaadha dargaggoonni jiru jechuudha. Sanas haa ta'u kana osoo yennuu kootu bakka waliin deemnaa jedhaniini ani deemu mana kimii isaan faana deemaa sin faana deemu innaan marra koo qaban nuti mee obboloota keetiidha maaliif nu jibbiteen nuti mee hangafa keetiidha itti yaadiidhaniini bakka maaliin dhariyaanuma yuusin gooneenna efaan immoo maal asii fuudha gaafa mana obboleessa isaatiiti maal qaba yoo marra koo qaba yoo buleedhe fayyaa nagaadha sayyuu kunoo remooti qabatee televiziyoon ilaalaa jira fataa jedhee jechuudha. Inde zanaa jedhee jechuudha. Isa kanaafiyyuu minimnoo ermiyyee deemaaqi dammaqi siin jenna waan hojjetu jarri hin beektu jechuudha. Buziyyeen maraatiin ati suuta ofii dhiisaa bakka dhiisaa machee mina jeeftu sin hin jedhamani kana dura jechuudha. Inni dammoo waan sin taasoftan hunduma isaa nutti mera jette jechuudha roottaan. Inni illee miseejii na barreessanii guyyaa shanii buliinii naan jedhanii achumaan miila kiyyaadhaan dhufe miila keetiin hin dhufne maaliif jennaani halkanii akka dhuunee jirraa kootu gadi bu'isiin jedhanii jechuudha. Ati kaatee gadi buute jechuudha. Laafteen moon turre maazawee laafteen turre inde akka nama laafee akka nama sammuu hin qabneetti hin turre inni kan soofarra ciisaa ture jechuudha. Insoba bakka insoba ooma walaa Abiraamiif yaadu waan tokko waan akkasii kana booda lana keessa hin jiru insoba jechuudha. Baazawee immoo jechuudha. Isa dhugaan sin hin jedhe waan takkanaatiin nama tokkorraa akka hin taanetti illee nama tokko illee jireenya keessan keessa galee dhugaa jirtu itti maatii kallattii ta'een akka irraa fagaachuu ta'a. Abiraam amma fayyaatti deebi'aa jira nagaatti deebi'aa jira jechuudha. Eshi seexana hospitaalatu baasaa marfee baasaa nuti hin beeknu akka marfeen baasu jechuudha. Kanaaf iyyuuti intala kanadhaan jechuudha akka ta'etti williqi godhaatee keessaa baasa. Bayi keessadhaan insoowwanii sirratti hojjetuudhaan isa dhugaan sin hin jedhamu. Inna bakka galuufidha deebi'uufidha waan dhiirdhiste hin qabdu roottaa manicha keessa waan balleessite hin qabdu. Isa dhugaan sin hin jedhe waan inni jalqaba wajjin hin qaban sana hundumayyuu ammayyuu mana isaa keessa jira. Sana gaafa harguu sana caalamu jechuudha kennaa waaqaa kan ta'e luul jira mana keessa jechuudha. Luul immoo hin carroome kan akka luuliyyuu carroome iyyuu hin jiru. Maaliif jennaan abbaa isaa argaa tambara caqaa wajjinidhaan ni guddata jechuudha. Akkas middinno roottaan dandeessan dhugaan sin jedhe roottaan dandeessanii kanaaf iyyuu yaa Hermeellaa si daddarbattee takkasiifattee takkasii tichisiin jettee isayyuu qachettee mana ishee keessa dhatte qoy takka turii dhufiin hin dhaqiinati lolatu ka'asiin hin jenne isaan
maal hojii dhufte buziyyeen sitti himtee miti kan fooqi irratti ol baate qoy maal hojii dhufte ishee isaanuu akkasiin jedhanii ajaa'iba obboloota kiyya qaalii baay'ee sin jaaladha sin kabaja gooftaan koo sinaa heebbisuu siniin jechuun jaaladha kaakun akkatti dinkitti goote kaatoo balbalallee mee rukuttee loola seente hin saaxxemu irra deddeebi'ee ilaalaan ture iddoo sanatti jechuudha.